manni daakicha baabura keenya seentanii akka nuuf daawwattan jala qophiidhaan kan dhufne ta'a. Baga nagaan dhuftan nuuf seenaa oli. Kun midhaan asirratti kan tuulamee jiru kuntaala xiqqoo haa ta'u malee calqabbiidhaaf kan ta'udha. Kuntaalli 200 immoo achitti kan agarre akkuma jirutti ta'ee asirratti bifa kanaan jira. Mana baabura kan inni amna jennee baaburri bororraa eegalee dhaabbata jennee jirru asirratti dhaabbataa jechaadha. Baaburri lama bakkee kana dhaabbata. Baaburri lama bakkee kana dhaabbataa jechaadha. Walitti garagalee akka dhaabbatu ta'a. Gidduun kun keessi iddoo itti soramu ta'a jechaadha. Iddoo itti midhaan qulqullaa'ee baaburatti nam'ee daakamu ta'a jechaadha. Gidduun kun keessi inni madada fuuldura sanii kan jiru humti isaatti jiru hin banama. Maskootiidhaan meetirii tokko gadi siqee hin banama gidduun isaa. Inni sun erga baname boodatti foddaan mastaawatii dhangala'aa jechaadha. Mastaawatii dhangala'aa fi warri kaasheeriin yookaan maarkeetingii warri gurgurtaa raawwatan achi keessaa asitti daawwatu. Miizanni midhaanuma bukkee dhaabbata. Achumatti mazanama achumatti gingilfama jechaadha. Garuu eenyumtuyyuu maamilli kamiyyuu kan isin dinqu keessaa wanni sirriitti baramuu kan qabu tokkoffaa madaabara mataa keenyatti biraandii keenyaan kan oomishamu madaabara 2,200 ajajnee erga oomishame booda madaabaraadhuma keenyaan baha jechaadha. Madaabaraan nuyi ittiin baasnu kiiloo 25, kiiloo 30, kiiloo 35, kiiloo 40, 50 akkasumatti akka humna namaatitti kan ittiin oomishamudha jechaadha. Baaburri amma bororraa qabee kan erga dhaabbate booda handaakamee taa'u jechaadha. Sababni isaa namni hunduyyuu kiiloo 100 kumtaala tokko bitachuu dirqama qaba yoo jennee jiruu namaa wajjin walitti ulfaata. Maamila keenyas miseensota keenyas tajaajiluu hin dandeenyu jechaadha. Kanaaf haala humna nama keenya madaaluun dhiyeessuufi qabna. Inni kan biraa kireediitiidha. Kireediitii barsiisonni burqaa waayyuudhaa jiru afaan Oromoffaa kan barsiisanii isaan kun hin barsiisu garuu jiruun itti hammaattee jirti jechaadha. Manni jireenyaa itti hammaatee jira. Barsiisummaa afaan Oromootiif qofa jedhanii baadiyyaa adda addaatirraa dhufanii as jiru. Kun sabbata gala, kun burraayyuu gala, kun galaan gala, kun bakka adda addaa gala. Jireenyi manaa waan itti hammaateef jechaadha. Isarratti nyaannis itti hammaachaa jira. Kanaafuu miseensota keenyadha baay'een isaanii. Barsiisota kanaaf kireediitiidhaan kenninaaf jechaadha. Kireediitiidhaan kenninaaf. Hojjettoonni mootummaas ta'e miti mootummaattis ta'e baay'een isaaniidha. Kara keenya kireediitii kan fudhatan kireediitii akkamitti kennina kan jedhu engadda ogeessa seeraa keenya wajjinis faayinaansii wajjinis waliin haasaa turre bifa saniif foormii dhiyeessinaa fi wallooree warra mana nyaataa hoteelaa kan qaban mana nyaataa kan qaban warra saba keenya kan ta'an saba biraatirraa akka fayyadamnu karuma keenya akka sappilaayi godhaniitoo akka fayyadaman gochuudhaaf dirqama mijeessaa jirra jechaadha. Haala kanaatiin kun yoo egaa qorqorroon kun sirriitti manni kana qofaa miti as dugda kana duubadhaan karaa fakkaataa garuu karaa miti meedadha. Nuti karoorri keenya yookaan kaayyoon kan keenya mooraa kanaa miti. Mooraa kana balbala kana cufnee asiin fuula keenya gadi garagalchine isa fuuldura keenya jiru kana keessatti galchine sirriitti maashina ofii isaatii gingilchu ofii isaatii kan calleessu ofii isaatii kan daakuu ofii isaatii kan miizana godhu ofii isaatii kan afaan madaabaraa hodhu ofii isaatii kan baasee karaa dirdaarotti akka galu kan gochuudha. Humna namaatirraa tuttuqqaa harka namaatirraa bilisa kan ta'e oomisha daakuu tuttuqqaa harka namaatirraa bilisa kan ta'e gochuudhaaf dirqama tokko jedhan malee lama jedhanii tokko jechuudhaaf garuu guyyaa boruutirraa kaasnee baabura 4 ni galchinaa jechaadha. Isuma kanan Amaariffaan isin deebisaa jechaadha. Gumii yaa'itiif waan ta'uu qabuuf jechaadha. Haala kanaatiin ምን ለማለት ፈልገን ነው እኛ የጨፌ ወጣቶች ለገበያ ኃላፊነት የተሰበሰበ ህብረት ስራ ማህበር ከፍተኛ አመራሮችና የበላይ አካላቶች የሚባሉት በማህበሩ ደረጃ በዚህ ደረጃ የተገኘ ነው ስንሆን እነኚህ አመራሮችም ከቀርሳ ማልማ ወይም ከሌመን ወረዳ ጀምሮ ያለውትን የማህበራቱን ማህበሩ የሰራቸውን ገበያ ፍጫኔ ተሰው ደንዳይ ከንጅሩ ይራ ተሰንሰንረት ወጋቶ ኮከሰት ከኑ ጀተመ ወዲቲ ወድጋት ወልቀበቴ አከብታችቶ ኮዳ ካንገሩ ሰንት ከንጀ በርባች umni nama kan achiitis kan sila laallee dhufne irrattis ijaaruun dirqama. Anasiit irrattis immoo humni namaa guutame of danda'e abbaabummaadhaan abbaa qabatee yoo taa'uu danda'e abbicha san hunee qabachuu danda'e. Amma asirratti
kan jiru koordineetar Tolosaa. Tolosaan koordineetara ta'ee yoo jiraatu fakkeenyaaf akkamitti hojjeta kan jedhamu oranshinii yookaan leenjiin yookaan bal'inaan hubannoo gabaabaan isaa hin laatamneef garuu haayilaayitii irratti hin laallanneef. Haayilaayitii san akkamitti akka maanii gochuu qaban garuu saayinsiidhaan galwanni waldaa ibsu kaayyoo waldaa mul'anni waldaa galmi waldaa maal fakkaata kan jedhamu asirrattis beeksisa godhamee hojjettoonni sira'atan hojjechuu kan qaban sa'aatii isaanii ilaalanii kan hojjechuu qaban daqiiqaa isaanii hojjechuu kan qaban guyyaa gaafa hojiidha kan hin taane immoo guyyaa akkanaa kana immoo aballiidhaan hojjechuu kan qaban ta'uu isaanii ibsine sirriitti sirreeffannaa jechaadha. Kanaaf naanna'ee amma torban kana qabne torban guyyaa boruutirraa kaasne hojii amma immoo hojii hafan kan lafa tuttuqsiisnee HRnis yeroo isaanii itti godhatanii yeroo itti qacarrii keenyatti fiignu ta'a. Yeroo itti qacarrii keenya raawwannu yeroo itti hojii itti gallee ayyaana Faasikaa kanaaf daakuu fi daakisuu gurguruu daldalatti yeroo itti galluu qabna jechaadha. Biizinasatti gallaa jechaadha. Kana fakkaata karaa keenyanii karaa keessaniin immoo wanni kun maaliif hin taane kun oduu ta'e an jettan immoo suuqiin 11 as keessa kan jiru baay'isawee suuqiin 11 kan qabnu as keessatti kan tana duras akkuma agartan garuu anarkanaa kana irratti sirriitti hin seenna jennee gabaatti hin seensisna suuqota hundaayyuu jennee kutannee kaanee jirra jechaadha. Kan hoggaa seensis achumatti seensisna humna namaa kanas jechaadha. Haala kanaan deema. Gara keessanitti carraan. Guyyaa baay'ee gammachuudha. Guyyaa baay'ee wantoota sagaleedhaan wantoota boru agarraa har'a agarrattee ilaalaa ture yaadaa turte ijaan agarteedha waan ta'eef achuma daawwannaa Qaarsaa Maallimaa irraa qabee hanga asii kanatti jiru kan baay'ee nama dinqisiisudha. Kun akkuma jirutti itti fufuu qaba. Wantoota immoo amma akka hojiitti fayyadamu akka fuula duratti lafa godhanne kana osoo hin bubbuliin osoo har'a boru hin jedhiin akka hojjechuu qabnu hundoo keenyaaf hojii manaa nuuf ta'uu danda'aadha. Hojiiwwan amma ammaatti hojjetame kanaaf nuti warroonni itti gammadaniif firii odiitii irraa qabee wantoota gammachuu keenya hawwaniif nuti warra gammanneef gammachuun keenya bara baraan fuulduraafis gammachuu nuuf haa ta'u. Warroota immoo karaa naannaadha akka pirezidaantiin keenya jedhu feesbuukidhaanis sagalee adda addaatiinis wal gurmeessanis karaa adda addaatiinis kufaatii keenyaaf halkaniif guyyaa boolla nuu qotaniif isin ganaa gadditu. Gaddi keessan ganaa itti fufa. Kan keenya immoo mul'anni caffee fuulduratti ifa waan ta'eef nuti kana caalaa hojjenna waan ta'eef kana gaafan jedhu immoo tokkoon keenya dirqamni irraa eegamu baanee hojjechuu qabna waan ta'eef kanaaf ani ammaatti kan argeessaa wantoota baay'ee nama gammachiisudha. Wantoota ijaan agarre kun ammoo wantoota tasa wayii dammoo abusatti wayii dammoo teessee wanta fiddee miti maal jedhu warri Amaaraa ለተቀማጭ ሰማይ ቅርብ ነው ዱት hanga yeroo tokko pirezidaantiin keenya xeefii bituudhaan maal fincaan keessa deemanit gabaa keessa gaafa deeman fincaan harree fi fincaan horii ajaa'ee torbee tokko dhugsan mana yaalaa meeqa deeman jechuudha. Kuni dirqama waan ta'eedha. Kaayyoo isaas waan ta'eef ergama isaa mul'ata isaa sun galmaan ga'uun qaba waan jedhee waan yaadee waan ta'eef ammas nuti gaggeessitoonni olaanaa gama jiru hojii keenya ni hojjenna. Isaanis immoo si wajjin jirra jabaadha abadan irra deddeebina yeroo hundumaa jenna. ልጅነትና የጫፌ ወጣቶች ራዕይ ወደ ኋላ አይመለስም። ኤርጋን ኮ ሰራ እጆሉማ ዱበት እንደ ወዲ እጆሉማ ዱበት ዲቪሽን አርገና ምን ነርገን ኩፋቲን ከኛ ሲንጁ ከነ ቦት ወሮታ ከናው ገዳኒ ፊ አችመት መርዶ ከሰን ኢሰቶ እናውም ያደ እንጂ ጀረዳቶ ኮታ ያደ ጅረኔ ስንቲ ዴቢና ነው ፍራዳ ይሆን ወዳዳ ቶይ ኮታ ቶ ኑቲ መካማዳ ማለ ወሮታ ከሰን ያላቦን ከሰን ቡአን ቀዋን ተኤፍ ኑቲ keenya injifannuutti waan ta'eef ammas rabbi wajjiniin waan jenne bira ga'uun hindeenya. Fuuldurri gabaadha ayyaana dhufaa jira waan ta'eef oduu simbirtuu warroota naannoo kan jiraataniif wantoota minni jiraataniif kinooftinis dhaabbachaa jira waan ta'eef daakuu sadii fudhattu akkuma jedhame lukkuun qophaa'aa jira hoolaanis re'eenis qophaa'aa jira waan ta'eef kana booda maal ture si bittee bakka tokko bittee kan duraan eessa deemtee piyaasa deemtee tiraanspoortiidhaan maadhaan baasii fiqatti saaxilamtaa baate waan ta'eef ammoo iddoo tokko bitatanii gara mana ofii galatanii itti fayyadamuudha waan ta'eef
kuniif uummata naannoo kana magaalaa kana jiraniif uummata jiraata magaalaa kana jiraniif miseensa keenyaaf oduu simbirtuuti የምስራች ስለሆነ ከናፉ ማንኛውም ሰው እኛ ደስ ብሎናልና እንኳን ደስ አለን። ለወደፊትም እንቀጥላለን፣ እናሸንፋለን፣ ራዕያችን ግብ ይደርሳል የሚል ነው። አመሰግናለሁ። akkuma agartan kana bal'aadha. Kutaan isaa bal'aadha. Kuntaala naannoo 5,000 baachuu hin danda'a. Homaa wannoo hin qabnu, sodaa hin qabnu. Amma gubbaatti daradaramuu hin danda'a. Lafa jalas akkasitti lafa bal'aa fudhachuu danda'a. Egaa midhaan biyya keenya sila sini kaaseera. Midhaan qulqulluu xaafii bareeda, qamadii bareeda, shumburaa bareeda jira. Yeroodhaaf garuu nu kan binne xaafii binne akkuma agartan kana. Xaafii gosa 3 binne. Xaafii diimaa, xaafii adii sadarkaa tokkoffaa, xaafii adii sadarkaa lammaffaa jedhameeti. Akkuma lakkoofsa madaabara irratti argitan kun 2 jechuun sadarkaa lammaffaa jechuudha. Tokko jechuun immoo sadarkaa tokkoffaa jechuudha. Kana binneerra kana yoo binnu immoo har'a binnee kan boru dhaabnu don taane gabaa giddu galeessaaf akka dhiyaatudha. Finfinneen gabaa giddu galeessaati. Achitti ofcoonni kan dhaqee argettis akkan odeeffannoo qabuttis ofcoon naannoo 4 kun dhaabbateera kan jedhu kanan qaba. Achitti geeffamee hojii bal'aa asii dhiyaate namni midhaan shammatatu achitti shammatatee ofcoo sanitti daaksifate vaalii aadi goonee nuyi achitti waan buufachuu qabnu buufannee wannoo jechuu dandeenya jechuudha. Kan agartan kana midhaan kan bitaa baanee ta'uu isaati lakkoofsi tokko tokko sadarkaa tokkoffaadha. Miizanas zabanaawii qabna gubbaadhaan bitamee nu kenname. Waan rakkannu hin qabnu amma xiqqoo kan nu gargaaruu qabdan namni qaxaramuu qaba. Amma HR'nis asuma jiru obbo Jiguun kana asaayimantii kana nu fudhatanii humni namaa lamaan tokko namni midhaan bitu gurguru kontineesli midhaan hin dhaabbatu gabaan asii kontineesli akka gara biraa miti midhaan floowin isa baay'ee guddaa waan ta'eef lukkus bituu dandeenya midhaan bituu dandeenya waan qarsaa keessatti hin hojjetamne tokko illee hin jiru. Shunkurtii gara biraatiif inni asitti gurguruu dandeenya. Asis jallisirra yoo jiraate finne daldaluu dandeenya waan ta'eef namoota lamaan tokko asumaan koreen kun asaayimantii na fudhate akka qaxarri isaa yeroo gabaabaatti na xumuru asumaan gaafadha. Kana jedhee dhumarratti gaafii goona laallee walitti deebina jechuudha. Yeroo hojjetaan keenya hojjetu itti boqochuu danda'udha. Hojii humnaa hojjeta, hojii biiroota hojjeta, hojii waa hunda hojjeta waan ta'eef hojii yeroo hojjete booda iddoo tuuttaa isaatti qayyaru kan gaa'uun isaatti qayyaru itti jijjiirratu jechuudha. Kutaa kana fakkaata as keessatti hojii xumurate uffata hojiitis hojjetetti seenee hojii erga fixee booda moo hojii wannoo isaatti uffata jijjiirratee kutaatti bahudha jechuudha. Egaa kana wannoo inni dizaayin goone kana akkuma agartan bishaan isaa guddaadha. Asiin kan dhufu wannoo yeroo roobaa gadi yaa'u sun kana lafa nyaatee nu rakkisee waan ta'eef bifa kanaan koostii xiqqoo nu gaafatee sibiila galchineet asiin akka yaa'u yaa'a isaatiin as gooneerra kana bifa kanaan kan hojjenne ta'uu ta'a. Kun immoo shaaworii mana fincaanii lama manni fincaanii lamaan kun immoo kan dhiiraa kophaatti kan dubartii kophaatti akkasitti adjasti goone fuulduratti hojjetaa yoo qaxarame kan dhiiraa kophaadha kan dubartiitis kophaadha. Kana beekatumaaf ol dheerechine jechuudha. Wal arguu hin qabu. As the same time dhiirri yookaan dubartiin takka dhiirri tokko asii hoo dhiqatu ta'e dubartiin takka asii hoo dhiqatu ta'e wal arguu hin qabu inni kana jidduu isaa duuchine yaa'u bifa kanaan mana fincaanii lama sun shaaworiidha jechuudha. Kuma irratti shaaworiidha. Shaaworiin asitti dhiqatama. Fuulduraaf roottoo binnee galchina jechuudha. Roottoo binnee yoo galchinu dirqama namni qulqullummaa isaa erga hojii hojjetee erga kun midhaan bittaa oolee dadhabaa oole waltajjii gaggeessaa oole shaaworii galee qulqullummaa isaa eeggatee dhiqatee kan itti bahudha. Kun kana fakkaata jechuudha. Dallaan kana yoo danda'ame alas lafa jiru tirfii ilaallee fuulduratti keenyuma jechuudha. Jabaannee hojjennu deeggarsi keechannuu biroo ta'e waa baay'ee hojjechuu dandeenya jechuudha. Even waan adda addaatu hojjechuu kolleejjii mallee babal'ifachuu dandeenya. Kolleejjii ijaarrachuu dandeenya. Asitti namni asitti deddeebi'ee wacii baasaa jira. Baasii adda addaadhaaf saaxilama yoo sabbata deemu bulee dhufa. Garuu asumatti barataa namni baratu baay'ee waan ta'eef
kolleejjii kanas assaayimentii naa fudhattanii fuulduraaf piroojeektiin isaa qophaa'ee bukkee kana namuufuu kennuu hin danda'an kennanii yeroo irratti lafa bal'aa tokko kutaa kurnan 21 olis fooqis goonee hojjechuu waan dandeenyuuf kanas ilaallee wannoo jedhu. Fudhadheen jira. Galatooma kabajamtoonni fi jaalatamtoonni miseensota yookaan koree olaanoo gaggeessitoota waldaa keenyaatti fi akkasumas immoo gorsaa waldaa keenyaa kan ta'an amma ammaatitti kan hin beekne jalqaba irraa kaasanii gorsaa haala kallattii nuuf laachaa kan turan koreen keenyas gaggeessitoonni har'a wanni ilaalamuu qabuuf waggaa tokko guutuu waan hojjetamaa ture kana hojjennee jirra qarsaa irratti kanatu jira kan jenne san har'a immoo ooditii booddee daawwatamuun isaa dirqama waan ta'eef daawwachuu qabdanii jechaadha. Waan daawwattanii harkaan qabdanii ilaaltanii irratti kan ta'uu kan qabu. Yeroo ammaa kanatti kumtaala 400 ol kan ta'u galee jira as keessatti amma kan jiru garuu itti fufuu qaba. Ittuma fufaa har'a sanbata bitamaa jira jechaadha. Kuun isaanii gabaarra jiru. Kanaaf guyyaan gabaadha. Gabaa 4tu jira asitti. Kamsii fi sanbata guddaa asitti gabaan kan jiru. Qibxataa fi qidaamee Awwaash jira. Gabaa Awwaashitis, gabaa Leemmanitis akkasumas Adaadiis har'aa fi Kamisa kan jiru. Isaan kanas gaboolee aanaa kana keessa jiran hunda irratti iyyuu fayyadamuudhaan miseensonni keenya akka bitan gochuudhaan miseensonni keenya kallattii herreega isaaniitti irratti maallaqni waldaadhaan dhangala'ee bitanii fidanii akka as galchan asitti mana kuusaa godhannee asirraa konkolaattota qabnu Ayisuuzii qabnuun pikaappii qabna amma Ayisuuzii tokkichaadha kan qabnu garuu caalmatti isaa baay'inaadhaan naggaadonni yeroo ammaa daldaalonni jiran wal saamicha irra waan jiruuf midhaan waddadaatuma waan jiruuf saamicha saniif jecha dirqama asitti qusannee asii galchinaa jechaadha. Ammaa booda garuu akkuma amma alaa agartan balbala gubbaa irratti akka daansii wayii hojjetamee fi miizanni aluma dhaabbatee kaan miseensonni fidee kaan asuma kallattii gabaan dhufee bituu qaba. Humna namaa akkuma jedhame akkuma sila kaasuudhaaf yaalame sanitti humni namaa hin guutamaa asitti. Humni namaa tokko kan buusuu fi kan fe'u hin barbaachisa. Humni namaa deebisee kan bitu maarketingii kan gaggeessu hin barbaachisa. Deebisee immoo as keessatti faayinaansiin mataa isaa danda'e dhaabbachuu qabaa fi kanaafuu waan bal'aa ture gaggeeffamaa jechaadha. Kanaaf wal qabateeti waajjira 4 fi akkasumas faasilitii hojjettootaaf eegamu iddoo itti uffata jijjiiratan, iddoo itti mana qulqullinaa qulqulleeffatan, iddoo itti mana fincaanii godhachuu danda'an hundaafuyyuu kan qophaa'u mata dureedhaan qopheessineef kanaaf kuni akka waliigalaa isaatitti karaa 5,000tti kan dhiyaatudha. Naannaa isaa alaa fi keessa isaa makatee ammaaf garuu 5,500 irratti dallaan kan ijaarame ta'u mannis kan ijaarame innis 52 kan jedhame kan kanaa qofaadha. Waliigala isaa akka waliigalaatti qorqorroo 250 kan rukutame asirratti manni kan ittiin rukutame isa kana waliigala isaati irratti hojjettoota ammaatti ji'a kanarraa kaasne namni 2 qacaramanii jiru. Mindeeffamuu irratti hin gallamne. Bifa saniitiin hojiitti galanii amma asitti kan jiru mindeeffama 3tu jira jechaadha. Garuu warri hafan itti guutama. Faayinaansiin isaas jira. HR'n isaas jira. Kanaafuu nuti xiqqoo ishii maalinni hojjechuu qabna kan jedhe sira biriif kan gochuu hin dandeenye darajeen isa fuullee kanaatti irratti alaanis kan jiru asiinis kan jiru sirritti kara keessatti gibbii kana keessatti suuqonni ijaaramuu qabu. Kudurriif mudurri manni nyaataa, manni shaayii, manni dabbasaa, manni suuraa magaalessuun hin danda'ama jechaadha. Ulaa kana waldaadhuma keenyan magaala ituu gochuun hin danda'ama jechaadha. Kana hogoonoo bu'uura misoomaa akkam goona? Bu'uura misoomaa irratti hirmaachuun waldaan dirqama isaadha. Tokkoffaa uummata naannootiif qofa jedhee oduu hin ta'in ofii uummataatiifuu jedhee lagattii ishee tana karoora qabannee jirra. Karoora keenya keessattis jira. Akkuma amma mukeen kaasee karoora keessatti jira. Akka dinnilaatitti silaappiidhaan guutuu isaa guutamee kallattiidhaan akka wal arguu hin danda'amu. Karaa kanaa fi karaa san gamanaaf gamas walitti duuchee bishaan jala isaatiin akka darbu gochuudhaaf karoorfannee turre hambarana irratti karoora kana irratti kan hojiirra oolu ta'a jechaadha. Bu'uura misoomaa amma bishaan galee jira. Mooraa keessa bishaan hin jira. Bishaan galfannee jirra. Ibsaadha. Ibsaas galchaa jirra. Daandii xiqqoo fagoo waan ta'eef garuu caalmaa isaatitti ijoollee irratti leenjisanii hojiitti bobbaasu irratti duubatti harkifannaa qabnaa jiru. Isa san amma kutannoodhaan yeroo itti galle immoo galtee haaraa goonee waan galmeessisanuu qabnudha waan ta'eef isa kanarratti sirriitti wal eeggannee itti deemna jechaadha. Kanaaf aga danda'ama ta'een mana barumsaa maalii kan jedhamu saniitiin wal qabatee dursinee isa kanarratti jiddugala gabaa kanarratti haala kanaan addaan qoon minaan kara tokkotti godhannee karaa kaan mana barumsaa godhachuu hin dandeenya jechaadha. Kanaafuu
aga danda'ama ta'een hin guuttanna gabaa naannoo kana jiraattota uummata kana qote bulaa magaala kanaa qofa oduu ta'in naannaa kanaa oduu ta'in aanaa kana qabbaneessuu qabna jechaadha. Qalaa'insa adda addaa daldaltoonni dhuunfaadhaa adda addaa daldaalan faddaaltota adda addaatiin waan saamamaa jiraniifu isaan saniif liqiis kennuufidhaan qote bulaadhaaf yeroo maallaqa qote bulaan rakkate irratti iddoo rakkoo isaati irratti xaa'oo galchuufidhaan kompoostii irratti leenjisuudhaan kompoostii akka hojjetu kompostiidhaan akka fayyadamu madabaraa qofa xaa'oo qofa eeggachuu oduu ta'in bifa haala ta'eetiin bifa ammayyaa ta'eetiin kompostii uumamaatiin madabaraa uumamaa akka fayyadaman gochuu irratti sirriitti taalentii adda addaa warra qaban warra dandeettii qaban irratti affeeruudhaan leenjisnee bifa kamiin akkamitti akka hojjechuu qabu dargaggeessi maatii isaa akkamitti tajaajiluu akka qabu irratti hin deemna jechaadha. Kana bajata bara kanaa keessatti qabannee sirriitti itti deemuun dirqama keenya ta'a. Kanaafuu isinis kooroleen akka waliigalaatitti kan ilaalamuu qabu. Wanni lafa bu'ee bu'uura qabate tokko deemuu akka danda'u itti amanuu qabna jechaadha. Bu'uurri tokko bu'uura buufatee lafa qabate jaanan deemuu wanni itti ulfeessu hin jiru. Akka deemu gochuu kan danda'u nuyi akka hin deemnes gochuu kan danda'u numaa jechaadha. Kanaaf nuyi qophooftanii jirtu. Qophoofnetis kan itti galuuf zakkii dugda keenyaa jabeeffachuudhaaf dhufne waan ta'eef kana laaluun kan keessan laaluun kan keenya nuuf jajjabinaa fi kaka'umsa nuuf dhuuma ammaan booda gabaan as keessatti calqabamu kun seensa OA kana caala itti fufuu qabaa jechaadha. Itti fufuu qabaa kanaaf yaada warri qabdan yaada keessan carraa ani isinii kenneetu dafnee mari'annee deemnee gaafiif deebii kan kee booddeetti warra barbaadan itti fufuu hin dandeessu jechaadha.